Qabeenyi kun ka guyyaa qiyaamaa gaaddisa guyyaa aduun gadi dhihaattu san gaaddisa sii ta'u, kan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulliin namaa guyyaa qiyaamaa gaaddisa sadaqaa isaa jala dhaabbatan san Rabbi si haa taasisu. Rahmaa haadha isii, haadha rahmaati, Rabbi rahmata haa godhuuf. Bismillahi, ummaa Rahmaa Rabbi rahmata haa godhuuf, jannata Rabbi nu haa kennuuf, azaaba jalaa Rabbi haa baasu, dukkana qabrii Rabbi haa ibsuuf, rakkoo isii Rabbi haa bal'isuuf, isiillee aadaa muraada Rabbi haa guutuuf, bakka irraa baafti dacha dachaan Rabbi dacha dachaan Rabbi haa deebisuuf, ol malee gadoo Rabbi irraa nu haa qabu. Obboleessa kiyya, ayyee, mee ammallee maallaqa, maallaqa, maallaqa. Abdulaziz, mee namni biraa? Saawud Arabiyaa irraa Hayyee. maqaa Sheekh Jamal Aliitiin qarshii 15,000. Allahu akbar. Allahu akbar. Hayyee. Salahaddiin Sheekh Aliyyi abbaa kiyya na duraa dhukkubaa jee. Salaaddiin Sheekh Aliyyi abbaa kiyya dhukkubaa. Qarshii 2000 galchee jira. 2000 galchee jira. Saudi Arabiyaa irraa namni biraa Sheekh Jamaal Aliyyi maqaa isaaniitiin 15,000. Namni biraa immoo Rasaasaa Mucaaloo inni jedhamu peejii Sheekh Amin Ibro jalatti maqaa Sheekh Jamal Aliyyiitiin qarshii 30,000. Allahu akbar. Hayyee. Boonaa Naasir Umar qarshii 5000. Boonaa Naasir. Gabaadhaa qarshii 2000. Mee ijoollee tan hunda Rabbi nu haa milkeessu. Bismillahi, Rabbi nu haa milkeessu. Bismillahi, Rabbi nu haa milkeessu. Yaada muraada isaanii Rabbi haa guutuuf. Hayyee. Khadiir Siraajillee maqaa Sheekh Jamaal Aliyyiitiin 5000 galchee jira. Allahu akbar. Khadiir, Rabbi nu haa milkeessu. Bismillahi, Rabbi haa milkeessu. Yaada muraada isaanii Rabbi haa guutuufi. Akkasumatti obboleeyyan keenya walit dhaaba, addaan hin murinaa. Hundi keessanuu waan dandeessan arjoomaa, haa xiqqaattu haa guddattu, waan qabdanirraa ani sangana, ani sangana jechuudhaan. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون akkuma Rabbiin juu. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. Guyyaa wal dorgoman arra. Eegaa addunyaa irraa deemanii "رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق" jechuun naman baaftu. Arra guyyaan sadaqatan, arra guyyaan kannatan, arra guyyaa wal dorgoman, arra guyyaa waan qabaniin diin cinaa dhaabbatan. Eega deeman booda deebi'anii waa kannachuun hin dandeemtu. Kanaaf arjoomaa isiniin jenna. Obboleessa kiyya kabajamaaf jaalatamaa, ustaaza kiyya Ustaaz Ibsattiin kanna salaamtaa isiniin jaanii ammaaf irran tursiifnu. Salaamtaa isiniin janii maayikii anaa deebisan, naatu irraa achi dhawa inshallah. Ustaaz Ibsaa, فليتفضل مشكورا ومأجورا. Sheeyni keenya Sheey Jamaal Aliyyi teessoo irraa kaanii fi teessoo kabajaa tarra kaanirraa duraa kaanii Ustaaz Ibsaan bakka tiyyatan haa ta'anii janii. Ustaaza kiyya, Rabbiin isin haa fayyisu. Bismillahi, mirqaan Rabbi itti nu haa darbu mucaa kana. Bismillahi, Rabbi nu haa mirqaansu. Mataa dhukkubus Rabbi nu haa fayyisu. اللهم اشف أنت الشافي. Mee Rabbi irraa haa kaasu. Ija hasidaa Rabbi irraa haa qabu. Ija budaa Rabbi irraa haa qabu. Balaa isaan gadi jirtu Rabbi keessa haa baasu. Jaartii gaarii Rabbi haa badhaasu. Hiree gaarii Rabbi haa badhaasu. Siree isaaniillee Rabbi haa bareechu. Carraa fi carraaqii isaaniillee Rabbi haa bareechu. Insha Allah, xiqqoo salaamtaa ummata keenyaan haa janii. Hanga mataan isaanii fayyuu du'aa namatti goone tun hanga qeebalamtu isaan hedduu naasoo salaamtaa janii maayikii anu deebisanii. Hoggaa fayyan ammoo isaaniif dhiibna maayikii. بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خيرين هر أن إيقلمني قاف رسول ربي صلى الله عليه وسلم gara Madiinaa deeman diiniin kun irree namaatiin, gargaarsa abbootii qabeenyaatiin, deeggarsa miskiinaatiin ijaaramee guyyaa har'a gahe. Diiniin kun waan amma boodallee itti fufu. Rabbiin Quraana keessatti itti dubbatu "ومن يقرض الله قرضا حسنا" haga guyyaa qiyaamaati aayaan kun. Diiniin kun hiyyummaa miti. Wal gargaaruun, gargaarsa gaafatulleen hiyyummaa miti. Wal gargaaruun balbala khayrii walii banuu keessaa tokko. Akkuma Ustaaz Sheekh Jamaal Aliyyi reefa si dubbatanii turan, Rasuuli Rabbii sallallahu alaihi wasallam gaafa biyya Madiinaa galanii deeggarsa abbootii qabeenyaatii fi warra biyya san jiru, warra biyya sanii mallaqaan ta'ee karaa adda addaatiin utubee biyya Madiinaa harkaa qabutu Rasuula Rabbii simate. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baatii 7 walitti dhaabanii mana Abu Ayyub al-Ansaarii turan. Gaafa jiruun ijaarratiin, gaafa gadi hin dhaabbatin, hattaa nabiyyiin deeggarsa namaatiin utubame risaalaan isaa duniyaa keessa faca'e. Madrasaa miti osoo hin ta'in Nabi Muhammad nabiyyiin jechuu sallallahu alaihi wasallam khayrii kaleessa irraa eegalamee halkan. Saawud Arabiyaa irraa 8000 ummaa keenyaaf du'aa godhaa jira. Dubartiidha. Du'aa godhe jirti ummaa isaanii. Ummaa nama 8000 kan ta'e du'aa godhe. Dubartii yeroo ammaa Namootni koomantii jalatti kan niyyachaa jiran waan jiranuu fi inshallah amma maqaadhuma namoota niyyachaa Warri koomentii jalatti karaa Feesbuukaatiin, Tiiktookiitiin, iddoo adda addaatti kennamaa waan jiruuf mallaqni hedduun barraa'utti hin jiru. Warroonni waan kana barreessaa jirtan jala seena. Gara nu asii hordofaa jirra. As teenyee dubbachuun nutti ulfaataa jira. Jedhamti maqaa galmeessi galmeessaa Hanaan jedhamti. Obboleettii ta'e. Saabiyaa jedhamti qarshii 10,000 niyyattee akka Rabbi hajaa kiyya baasuu fi ijoollee sadeen qaba akka Rabbiin diinii kanatti naa jabeessu du'aa'ii naa godhaa jettee walumatti qabdanii fi du'aa'ii gootu maqaa naannoo galmeessaa galatoomaa. Namoonni kaan kallattii garaagaraatiin karaa Feesbuuka, Yuutuubiitii fi akkuma sana peejiiwwan garaagaraatiin kanneen nu hordofaa jirtan hawaasni keenya koomantii jalatti yaada isin kennitan hundumti namoota hordofaa jirantu jiru waan ta'eedhaaf niyyadhaa waan Rabbiin isiniif laaffise qarshii tokkorraa handoomni keessan danda'u bu'aa qaba waan ta'eef khayrii kana irratti hirmaadhaa isiniin jenna galatooma. Afandii Adam qarshii 5,000 galii. Qoy qoy jala obboleettii teenya Saudi Arabiyaa irraa 8,000 Hanaan. Anaan 10,000. 10,000. Afandii Adam qarshii 5,000. Afandii Adam qarshii 5,000. Warroota kabira gabaasa bira warri qabeenyi keessan bakka sanii ka'e barakaan bakka sanii isinii haa bu'u. Amiin. Khayrii Ramadaanni baadhatee dhufe Rabbi isinii haa kennu. Amiin. Milki addunyaa akiraa guutuu Rabbi walitti qabee isinii haa kennu. Amiin. Xiqqoo jettanii 8,000, 100,000, 50,000 dhageessanii warri birrii takka kennachuu qaanfattanillee hin qaanfatina. Kennachuun takkitti kennachuu dhabuun kennuu dhabuu caala. Takkitti kennachuun kennuu dhabuu caala waan ta'eef yoo kennatte xiqqaattullee yoo kennatuu dhabde caala. Kanaaf Rabbii biratti wanni tokko xiqqaa jedhamee wanni hafu hin jiru. Ilma namaa biratti xiqqeenya Rabbiin bakka laalu niyyaa laala Rabbi. Akkuma Abdullah Mubarak jedhe kam min amalin kabiirin tusaggiruhu niyya. Hojii guddaa meeqaatama niyyaan nama ajjeefti jedhe. Wa kam min amalin sagiirin tukabbiruhu niyya. Hojii xixiqqoo meeqaatama niyyaan namaa qulqullummaan namaa bakki namni bor abdatu bakki inni bor laalu ikhlaasni isaa guddifti jedhe. Warra kennatta Rabbi isinii haa kennu. Amiin. Milkii addunyaa akiraa guutuu Rabbi walitti isinii haa qabu. Amiin. Gara Ustaaz Anas isin deebisa. Laala. Lakki bakka hunda jira. Bareedaa. Ayyee. Kallattiidhaan namoota isin argachuu barbaadanitti maal? Ayyee. Warri dawwaltanii nu qunnamtanii niyaa teessan ibsachuu barbaaddan 09. Kallattiidhaan amma sagaleen keessan dhagahamaa warra dubbisuu barbaadan. Ayyee. 09. 09 13. 13 34. 34 68 61. Allahu akbar. Yookaan 09 18. 09 18 55. 53. 53 33. Bilbiltanii. Allahu akbar maal jettan? Sufiyaan Ahmad qarshii 20,000. Bulchaan Allahu akbar obboleessi keenya bulchaan aanaa Xuulloo obbo Sufiyaan Ahmad qarshii 20,000 madrasaa ifaa Islaamaatiif niin galcha jiran. Allahu akbar. Arra dubbiin ajaa'iba hooggantoonni keenya dorgommii eegalanii jiran. Ayyee. Akkasumatti obboleessa keenya Sufiyaan Ahmaditti aanuudhaan obboleettiin teenya takkaas Dubaay irraa 10,000 jetti mee isaan lachuu Rabbi haa milkeessu. Obboleessa keenya Sufiyaan Rabbi waliin haa deemu. Bismillaahi Rabbi waliin haa deemu. Hooggansa isaanii keessa balaa Rabbi irraa haa qabu. Hamtuu Rabbi irraa haa qabu. Daangaa hooggansa isaanii Rabbi wardiyaa nagayaa haa dhaabuuf. Balaa takkallee Rabbi irraa nu haa qabu. Sadarkaa isaanii Rabbi ol haa fuudhu. Addunyaa akhiraa Rabbi isaanii haa bareechu. Obboleettii teenya Dubaay irraa 10,000 kan itellee Rabbi haa milkeessu. Addunyaa irra Rabbi qaaleessee isii haa urgeessu. Waan isin jaalattu hunda Rabbi isin haa jaalatu. Hedduu galatooma ulfaadhaa ennaani obboleeyyan keenya gaafifuma kanaan itti fufaa isiniin jenna. Wanni arra kannattan teeysanii ta mana baankii guurtanii teeysaniin ta wayiin gootanii jirtan nama biraatu boru dhaaluudhaaf taa'a. Ta teeysanii jaamtu isuma tanaan baannu. Jabaadhaa hayya. Waan gootan. Hayyee bareedaa ta'e. Sagalee mallaqaa malee, sagalee aamiinii malee, sagalee biraan barbaannu. Akkam jettan? Allahu akbar. Maal jettan? Maal jette? Hayyee. Sultaan Alkhayri qarshii 5,000 hayyee. Nasraddiin Abdusalaam 10,000. Najjaash Umar biyya Suudii irraa riyaala 500. Allahu akbar. Mee ijoollee taa Rabbi nuuf haa milkeessu. Bismillaahi Sultaan Alkhayri irraa gatee galee hunda isaanii Rabbi haa milkeessu. Yaada muraada isaanii Rabbi haa guutuuf. Baatii khayrii keessa jirraa khayrii Rabbi walitti haa qabuuf. Sharrii baay'ee tana booda Rabbi irraa haa qabu. Milkii gandalachuu Rabbi walitti isaanii haa qabu. Obboleeyyan keenya gaa qibaafni owwee jira. Jallaafni dhaabbatee jira. Nama beekuu irra qicata. Nama beekuu irra daldalata. Itti fufaa isiniin jenna. Namu waan Rabbi isinii laaffise waan dandeessan kommentii jalattis akkasuma lakkoofsa bilbilaa kaamma isiniif irrattis 09 13 4 34. 09 13 34 68 61. Akkasumas 09 18 55 53 33. Kallattiin bilbilanii Kallattiin bilbiltanii nu argachuu dandeeysan, miseejiis ta'uu barreessitanii anan ganaan ni addachuu dandeeysan. Allahu akbar. Allahu akbar. Jabaadhaa gaabboleeyyan keenya, takkaa fuula keessan dhaabbannee waan akkanaa jireennee isin himnee kheyrii isin biraan geenye isin dhabnee beeknu. 5000 maqaan inni ibsamne. Maqaansaa Bayaan Abdallah. Qeellam Wallaggaa irraa. Qeellam Wallaggaa irraa. Obboleessi keenya Bayaan Abdallaa Qeellam Wallaggaa irraa 5000 jam. Bismillah, obboleessi keenya kan Rabbi haa milkeessu. Aamiin. Wallaggallee isumaa jee Rabbi nagaya haa godhu. Aamiin. Ummata keenya sanii nagaya Rabbi haa buusuuf. Aamiin. Guutuu biyya teenyaati nagaya Rabbi haa buusuuf. Aamiin. Balaa biyya teenya irraa Rabbi haa qabu. Aamiin. Haadha isaaniiti Rabbi jannata haa kennu. Milkii gandalachuu Rabbi walitti isaanii haa qabu. Cinqii gandalachuu Rabbi isaanirraa haa qabu jenna. Akkasuma gaabbileeyyan keenya walitti dhaabaatee uffaa baarakallahu fiikum. Eedan maaltu isin bira jira? Laal Ustaaz Anas, qarshiin guuruu deemnu qarshii baay'ee waan ta'eef amma chirchaara qofa osoo hin taane jumlaallee barbaanna. Kanaafuu wanni isan as finnee fi qarshii gurguddaa jumlaadhaan barbaanna waan ta'eef gatii foddaa reefu isinitti hima. Gatii foddaa fi gatii hulaa, gatii kilaasii guutuudha. Akkam jettan? Bar mallaqa amma teenyee haasofnu kana gatii foddaadhaa yookaahuu maskootii tokko qarshii Itoophiyaadhaa qarshii 13,000. Hulaan yookaahuu balballi qarshii Itoophiyaadhaa 15,000. Kilaasiin tokko finishingii guutuu wajjin qarshii 170,000. Hulaan walumaa galatti hulaa 20 jira. Maskootiin 60 jechuudha. Maskootii 60. Har'a nama 60 barbaanna. Nama 20 barbaanna. Nama 20 barbaanna akkas maaliifi kilaasii 20 jira kama dalaguu jiru. Akkasuma hulaa 20, foddaa yookaan maskootii 60 jira waan ta'eef nama 60 kophatti, nama 20 ka finishingii guutuu dalagu, akkasuma ammoo ka hulaa dalagu kophatti nama 20. Kanaaf kanneen tamsasa kallattii irraa nu daawwachaa jirtan yoo ustaaz Ibsaa barbaadan, akkasuma ustaaz Anas hin barbaadan, ayyee. Ani immoo Qobboo irraa birrii 10,000 jedha. Qobboo irraa Faamii Abdishaa, Qobboo irraa qarshii Itoophiyaadhaa 10,000. Allahu akbar! Allahu akbar! Allahu akbar. Rasaasa mucaa shirkaa. Rasaasa mucaa shirkaa. Riyaala Sucuudii. Riyaala Sucuudii qarshii 500. Allahu akbar! Maskota tokko jechuudha. Allahu akbar! Obboleessi keenya tokko maqaan danda'inaa jee. Ustaaz Ibsaan sirri du'aa'ii haanaa godhuu, ani isan hin beekaa ja. Meeqa qabee meeqa amma dabarse beektanii? Qarshii 50,000. Allahu akbar! Allahu akbar. Ragaa si bira qaba waan ta'eef hin beeka jedhee waan beeku irra dabalee. إنه يراكم هو وقبيله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikum salaam. Obboleessa keenya 50,000 kenne dura immoo kareef 100,000 kenne. Waan ilma namaati, meeshaa ilma namaati addunyaa akiratti barbaachisu Rabbi isinii haa kennu. Waan meeshaa addunyaa gubbaatii fi akiratti nama barbaachisu Rabbi isinii haa kennu. Qabeenyi kun ka guyyaa qiyaamaa gaaddisa, guyyaa aduun gadi dhihaattu san gaaddisa sii ta'u, kan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulliin namaa guyyaa qiyaamaa gaaddisa sadaqaa isaa jala dhaabbatan san Rabbi si haa taasisu. Akkasuma obboleessa keenya tokko isin ergee jira jedha 10,000 riyaala. Xaahir Isaa riyaala Sacuudii 200 jedha, Rabbi si haa kennu. Muhammad Yusuf Sacuud Arabiyaa irraa 10,000 jedha. Allahu akbar. Allahu akbar. Rabbiin si haa kennu. Ulfina addunyaa akiraa guutuu Rabbi waliin si haa qabu. Amiin. Marhaba. Oofi maallaqa nu dhageessi, maallaqa nu dhageessi. Baarakallahu fiikum. Warra kannate hunda Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isin haa milkeessu, yaada muraada keessan isin haa guutu. Yaa Rabbi nutti kan, yaa Rabbi itti kan, yaa Rabbi itti kan, yaa Rabbi kannachiisi, yaa Rabbi kannachiisi. Xiqqoo jetteen tuffatin ha. Warreen waraa alkhawaaris hundi keessanu itti naadis gadiin ba du'aa naa godhin fedhi. Bismillaahi, obboleeyyan keenya kan hunda Rabbi haa milkeessu. Obboleessa keenya ka maqaa ustaazaatiin 50,000 kannan kana Rabbi haa milkeessu. Warra 5,000 kananis Rabbi haa milkeessu. Ka kuma kananis Rabbi haa milkeessu. Ka waan kanan hin qabnellee Rabbi haa milkeessu. Akkasumatti Ashaammeellee riyaalaan see 500 jettii, Rabbi haa milkeessu. Akkasumatti akkasi. Obboleeyyan keenya kana hunda Rabbi haa milkeessu. Bismillaahi, Rabbi waliin haa deemu. Obboleeyyan kiyya, Rabbi yaadaa muraada keessan hunda isinii haa guutu. Hayyee. Kanadaa irraa obboleettiin teenya takka. Ayyee. Koomentii irra barreessite beek. Ayyee. Haga gasti seentutti hin amannu. Ayyee. Kanadaa irraa. Ayyee. Komii guddaa qabna warra Kanadaa, warra Ameerikaa irraa. Ayyee. Ede warri nu gammachiisaa bara hedduun isaanii warra Awustiraaliyaati. Ayyee. Har'a ammoo eessa jirtanii warra Kanadaati, warra Ameerikaadhaa. Tarii yoo rafu jiranii Ustaaz Ibsaan nu gaafatanii hagasiif ammoo. Ayyee. Foziyaani koomentii Muhammad bin Aljazeeraatti haajaa guddoon qaba. Ayyee. Qarshii Itoophiyaadha. Ayyee. 100,000 jetti. Allahu Gasti akbar. Yoo isin gasti seentanii mirkaneessite hin Allahu galtu. akbar. Allahu akbar. Qarshii Itoophiyaadha 100,000. Allahu akbar. Kanaadaa irraa? Kanaadaa irraa Foziyaan. Warra Kanaadaa irraa kan jechuudha. Lakki lakki. Eh. Warra Kanaadaa eegalchiisuu jirti malee. Eegalchiisuufi Eh. tuntanuma siiti jechuudha. Ha Fooziyaan 100,000 eegalte gaadhii rafaa malayyaa. Foziyaa san akkasuma fiti. Allahu akbar. Mee Aljazeera asii Aljazeera mee? Mee maal jetti Fooziyaan? Dhaggeeffachaa jiru, dubbadhu Fooziyaa. Fooziyaa, takallam. Mee maal jettan? Fooziyaa, sagalee ol Sagalee ol fuudhu, networkiin qabdu. Inni dhagaa ammatti fufi, itti fufi, ayyaati yaada kee itti fufi. Wallahi inshallah booda barbaada, qarshii guddaa alaa qaba. Ayyee. Biyyaan waa'ee achiisanii malee nama harka naaf baasu du'aa naaf godha. Ayyee. Abbaan kiyyallee waggaa 2 deemanii sagantaa akiraa. Ayyee. Yoon dhaggaanii guddaa baasan adeemsa. Inni dhagaamaa jira, itti fufi ati. Wallahi akka duniyaa naaf galtu nama. Aha, gabaasa. Ayyee. Obboleessa keenya Yaasin Muhammad Jaamaa. Qoy qoy, akkasuma naa qoy, sheekh tana jalaa. Ayyee. Fooziyaa, meeqa kannattan? 100,000. Maal jettan? Aljazeera maal? Ayyee Fooziyaa, irra deebiidhaan seensifnaas wanti isin jechaa jirtu qarshii Itoophiyaa 100,000 maallaqa guddaan nama biraa qaba. Nama biraa qaba, akka rabbi naa galchu. Abbaa kiyyallee akka rabbi rahmata godhuuf. Rabbi naaf deebisu, abbaan kiyya ganda akiraa deemee jedhee isaafillee du'aa inaa godhaa. Ayyee, mee mixiyyoo tanaaf jalaa du'aa goona guuta akka Allahu akbar. Jedhaa jira, mee obboleettii keenya. Obboleettiin teenya tun- Bareechaa godhaa fi abbaa sii rabbiin akka kan jannataa godhuu fi maallaqa sii nama harka jiru illee akka rabbiin haqa siitti deebisu du'aa godhaa fi. Jammaato, obboleettiin teenya tun 100,000 Kanaadaa irraa kannitee maallaqa guddaan alaa qaba, akka rabbi naa galchu. Abbaan kiyyallee waggaa 2 dura akiramanii akka rabbi jannata naa kennuuf du'aa naa godhaaf jette. Mee rabbi haa milkeessu. Haqa sii namarraa rabbi haa baasuuf. Bismillaahi, amma rabbi haa baasuuf. Amataami, amma rabbi haa baasuuf. Nurraan tursiisini, amma rabbi haa baasuuf. Akka du'aa isaanii naa qeebalamettee ganaallee waa kannatu rabbi haa taayisu. Bismillaahi, rabbi kas haa taayisu. Bismillaahi, rabbi kas haa taayisu. Abbaa isaanii jannata rabbi haa kennuuf. Maatii isaanii ta dhumte hunda jannata rabbi haa kennuuf. Dubaa jirti? Sadaqaa gaaddisa arshii jalatti hin teessu rabbi haa godhuuf. Ta maatiin isii gaaddisatti hin teessu rabbi haa godhuuf. Ta abbaa siitiin hangafee firri isii hundi jannatatti hin seenu rabbi haa godhuuf. Yaadaa muraada isii rabbi haa guutuuf. Haqa sii amma rabbi haa baasuuf. Bismillah, haqa sii rabbi ammatti haa baasuuf. Hayyee? Namni qarshii 100,000 kennee Hayyee? birrii biraa barbaadu. Birrii xiqqaa miti, nama kana gala kabati. Ee wallahi. Ee wallahi. Eh? Du'aa isirra jabeessa godhaafi. Aboo, nama horiin sii bira jiru kanallee itti kannee rabbi irraa deebisuuf. Bismillah, yoo dhabee dhorkatellee itti kannee rabbi irraa baasuuf. Isallee laaffisee fi waan isin irraa qabdu rabbi haa galchuuf. Osoo Ramadaanni kun hin baane amma rabbi haa galchuuf. Hayyee? Obboleettii keenya Saawud Arabiirraa. Hayyee? Obboleessa keenya Ali Hajjii nama jedhama. Hayyee? Maallaqa Itoophiyaa Hayyee? qarshii 10,000. Hayyee? Ustaaz Ibsaa faan. Hayyee? Jamaal faan. Hayyee? Du'aa'ii nu haa godhanii. Hayyee? Abbaan koo bara dabree akramanii. Dalagaanis nuti jallattee jirti. Warra hidhaman, warra Saudi Arabiyaa keessa jirullee jira. Hayyee? Hunda dabalatee du'aa'ii akka nu gootanii hin jaallu. Bismillah. Allahu akbar. Mee Kabira obboleessa keenya Ahmad Ibsaadha. Hayyee? Ahmad Muhammad nama jaamu amma Finfinnee jira, garuu Walloo irraa. Hayyee? Sagantaa keessan tana argeetiin mirkaanee gammadee du'aa'ii akka nu gootanii qarshii 1000 ganama isiniitiin dabarsaa jira. Hayyee? Aashaa Abdullaa Adaamarraa Hayyee? qarshii 2000 isaanis Aya. hedduu qabna. Hayyee? Du'aa'ii nu godhaa jiranii. Hayyee? Yaasin Muhammad. Dabalaa dabalaa, bakka takkatti irraa gafinna, bakka takkatti irraa gafinna. Hayyee, oofa oofa. Yaasin Muhammad 1000. Ibsaa Ahmad hin tuffatinaa jee 500. Boontuu Toofiq miseensa paarlaamaa jechuun. Allahu akbar. Hayyee, Allahu akbar. Warri sheeka keenya, hayyee. Injifannoo magaalaa Ciroo, barsiisaa Shamshaddin Jamal Adam guyyaa isniinaa qarshii 5000 nin galchaa jee. Mana uffata Injifannoo magaalaa Ciroo. Bismillah, isaan hunda Rabbi nu haa milkeessu. Isaan kana Rabbi nu haa milkeessu. Bismillah, Rabbi nu haa milkeessu. Sadaqaa isaanii sadaqaa addunyaa akhirat balaa irraa cuftu Rabbi haa godhuuf, ta addunyaa akhiratti ibidda irraa dhaamsitu Rabbi haa godhuuf, ta jiruu ganda lachuu bareechituuf Rabbi haa godhuuf. Ijoollee teenya ta suutittiidhaa jirtu san hunda Rabbi nu haa baasu. Bismillah, Rabbi nuuf haa baasu. Manni hidhaa azaaba, azaaba keessa Rabbi nu haa baasu. Caajilan ghayra ajil Rabbi nu haa baasu. Hayyee. Faatumaa Ahmad qarshii 10,000. Faatumaa Ahmadiis qarshii 10,000. Allahu akbar. Faatumaa ta Faatimaa faa wajji boru kaatu Rabbi haa godhu. Bismillahi, ta Faatimaa Nabii faa wajji kaatu Rabbi haa godhu. Yaadaa muraada isii Rabbi haa guutuuf, waan itti jallate Rabbi haa qajeelchuuf, khayrii fagaatte Rabbi haa dhiyeessuuf, ta jabaatte Rabbi haa laaffisuuf. Hayyee, Saad. Hanaan 10. Hayyee, mee takka takka naa hime. Hanaan Saabiyaa 10,000. Hayyee, Feyruzaa Shariif 3,500. Asiyaa Muhammad 10,000. Hayyee, ni dhufa inshallah. 500. Hayyee. Saawudii Arabiyaa irraa immoo 10,000 karaa Sheekh Ibsaatiin. Hayyee. Fooziyaa 3000. Fooziyaa 3000. Karaa Ustaaz Jamaal Aliyyiitiin. Hayyee. Usmaan 2000 karaa Ustaaz Jamaal Aliyyiitiin. Allahu akbar, Allahu akbar. Mee hayyee, lafeetii ijoollee tan hunda Rabbi nu haa milkeessu. Aboo, ijoollee hunda Rabbi nu haa milkeessu. Bismillah, ijoollee tan Rabbi haa milkeessu. Khayrii Ramadaanni qabu Rabbi walitti haa qabuuf. Sadaqaa isaanii sadaqaa sadarkaa isaanii ol fuutu Rabbi haa godhuuf. Ta balaa isaanii gabbuuftu Rabbi haa godhuuf. Ta addunyaa akiraan ittiin toltuuf Rabbi haa godhuuf. Yaadaa muraada isaanii Rabbi haa guutuuf. Hojiillee Rabbi haa qajeelchuuf.